kam jirtu dawoto xeyna xawajamu odu ko ba deetel le fait odu romé ni senator kolin al abdullah rajasan hanga foto odu homan wayani arras ilwan oromo rat akaro risajiru gabasane baratoni qerom bilisuma oromo jaladen tota wayani tif akekachi saxanulistani be kametijer ammo odu ballinan homan wayani arras ilman oromo rat akaro risajiru gabasamatijer homan wayani warani raya itsariya khansila nagaya biyeti xulaf motumman min diste khono magala meso xeseti ummato somali khannen nanno somali tidufan fidudan akajima oromia saman gochi susunisani odun harrge litati nugeise ifaba seti yirdi ballino dutana akarna ngadi tisni fidesina guya rahmudeja barahuma la fuqdo tor harrge lita ana meso xeseti warani raya itsariya khansila nagaya biyeti xulaf motumman min deeste khono magala me so qeesati ummada somali khannen nanno somali ti dufan fidudan akajima oromia saman gochi suisu sani odun harar geelita ki nugeese iba baseet yirti ako odu tanatis humni warana wayani ummata nagayan ta'e huji isani hojicha jirurati namota nanno somali magala me so ti fidudan akaisan jima ummata humnan fudatani rasasanis magala jeekan gochu sani hubatame ti jira Kanumanis waran wayani ummata nagayarati lukhasa banudan erga ummata dorsisan imboda garis rebicha hamadan tumudan khaysatu dargogot heddu tumudan akka rakisajiranis odun achirra arkamte ini adiesiti akka namoni adda adda achirra yadakhenna jiran himani tiyote waran wayani namota nanno somali rafide akka isan magala jima khaysasinan gochu nisani harka rafajalatin laf oromura sababa magalatin khaysatani suuta fudachuudhaaf tofta yara akka malachaa jiran ina baasaniiti jiran magaalaan mieso magaalaa ammaan duraas humni ittisa wayyaane harka liyyuu poolisii naannoo soomaaliitiin yeroo hedduu lafa oromoo qabachuudhaaf yaalee ilmaan oromoo hedduudhaas keeysatti dararaa ture akka ta'es ni yaadatama oduudhuma walqabateenis guyyaa arraa godina gujii aanaa qanticha keeysatti waraanni wayyaane ummata hiraarsa akka jiru oduun achii bahaa jirtu ni addeessiti Kanumanis ummanni keenya akka rakkina guddaa keessa seenaa jiruu fi akka opiniyoonis callisee itti eegaa jirtu beekameeti jira. Ummanni gama isaatiin maaliif hanga homaan wayyaane ummata nagaa irratti jeequmsa kaastee ummata doorsistu opiniyoon nutti callisee ilaalti jecha akka gaafatanis oduun dabalataa ifa baasteeti jirti. Barattoonni qeerroon bilisummaa Oromoo jala deemtoota wayyaaneetiif akeekkachiisa kennuun isaanii beekameeti jira. Jala deemtoota wayyaane kanneen barattoota ilmaan Oromoo irratti shira xaxaa jiraniif qeerroon akeekkachiisa cimaa akka itti kennaa jirtu gabaasamaati jira. Bal'ina akeekkachiisa kanaa eebbisee namni torbaa qaba. Waamicha Oromoota Torontoof naannoo isheef sadarkaa ONN ji'oota 8 darban kana keessa turee fi ammarra jiru uummata keenyaa wajjin mari'achuu waan barbaannuuf. Muddee yookaan December 23/2017 za'a sadii waaree boodarraa kan eegalu ta'u gamanuma isin beeksisa bakki marii 94 Ken Hard Drive waajjira waldaa hawaasa Oromoo Torontootti maarree guyyaa kana baallamni keessattuu wajjin haa ta'u guyyaan laa kanaaf walga'ii galgala spashalala qabna. Guyyaa kana hoggantoota ONN irraa hanga gabaasota kallattii adda addaan ni argamu marii kana irratti jabinaa fi laafinaa akkasumas gaaffii dammara keessummeessuuf qophiidha. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsi bilbilaa 6479 5998 adda daranii Ibraahimii Qunnamaa. Adda daranii meeshaa maal jettu waa'ee marii kana. Galatoome Karrayyuu sagantaa gaarii qopheessaa jirra ummatni keenyaas akka dhufee qoodarraa fudhatu abdii guddoo qabna. Kottaa miidiyaa keessan ONN'n gargaara ONN sagalee ummataati utubaa qabsoo Oromooti koree qindeessituu ONN Torontoo. Akeekkachiisa qeerroo barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaarraa kenname. Namoonni maqaan keessan armaan gaditti tarreeffame koree naamusa Yuunivarsiitii Jimmaa kan taatan barattoota ariifuuf maree geggeessaa akka jirtan beekamee jira. Nama barataa bakka bu'ee achi taa'uu dabalatee tokkoon tokkoon keessan maal dubbachaa akka jirtan ragaa qabatamaa waliin of biraa waan qabnuuf
kanaan duras shira barattoota oromoo irratti badii tokko malee sababa oromummaa fi sabboonummaa qabaachuu qofaan barattoota oromoo ariisisuu hiisisuu fi hiraarsaa turuun keessan ni yaadatama. Kanaaf barataan kamiyyuu mirga barachuu osoo qabu sababa keessaniif yoo ari'ame tarkaanfiin isinii fi maatii keessan irratti fudhatamuuf itti gaafatamummaa isaa akka fudhattan gamanumaan isin akeekkachiifna. Tokkoffaa Dr. Dassaaleny Bayyanaa daayireektara tajaajila barattoota yuunivarsiitii Jimmaa fi walitti qabaa koree disiipiliinii. Lammaffaan Wuhuub Abbabee barreessaa koree disiipiliinii. Sadaffaan Kaalid Abbaatamaa itti gaafatamaa dhimma nageenya yuunivarsiitii Jimmaa fi miseensa disiipiliinii akkasumas hoogganaa poolisii. Arfaffaan Zawduu Efreem Admission Office of Officer Jimmaa yuunivarsiitii. Shanaffaa Azeeb Taakkalee Biiroo Dhimma Dubartoota Yuunivarsiitii Jimmaa. Jaaffaa Ayyanoo Faantaa Kutaa Mana Dubbisaa Kitaabaa Yuunivarsiitii Jimmaa. Torbaffaa Barataa Bulchaa Nugusee Pirezidaantii Barataa Yuunivarsiitii Jimmaa kanneen taatan yommuu ta'u, daftanii gocha hamaa kanarraa yoo of qusachuu baattan maqaa keessan, bakka jireenyaa fi ga'ee hojii keessanii akkasumas waajjirri isin keessa hojjettan harka qeerroo waan jiruuf dursitanii akka of sirreessitan jechuun qeerroon barattoonni yuunivarsiitii Jimmaa isin akeekkachiisaniiru. Gabaasa oduu dhiyaateef an eebbisee lammiiti. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo, oduun har'aaf jenne hanqanumaati. Qophiilee Oromiyaa News Network hafan waliin turtii gaarii isiniif haa ta'u.